Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka akkam nagaa jirtu kabajamoota koo dhaggee dikkoo bakkuma jirtanitti haa ga'u jecha oolatiifidha. Akkam jara jirtu sagantaalee garaagaraa qopheeffadhee dhufutti jira. Xiqqoo haalli naannoo joofne waan ta'eef gara fuulduratti haala mijeeffannee dhufutti jira. Warri maatii kun taane maatii gootaa warri dura maatii gootaatan dafaa waliin jirra isiniin jecha yeroo hundumaa qophiilee gaggabaabduu fi haasaa gaggabaabduu qabadhee isin biraan baha. Isinitti illee dheeressu akka haasaa nutti dheerate jettanii hin jibbine gabaabsaatuma yaada wal jijjiirraa deemna. Waan akkasiitii Oromooti jaa wal biraa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam nagaa jirtu kabajamoota koo dhaggee dikkoo bakkuma jirtanitti haa ga'u jecha oolatiifidha. Akkam jara jirtu sagantaalee garaagaraa qopheeffadhee dhufutti jira. Xiqqoo haalli naannoo joofne waan ta'eef gara fuulduratti haala mijeeffannee dhufutti jira. Warri maatii kun taane maatii gootaa warri dura maatii gootaatan dafaa waliin jirra isiniin jecha yeroo hundumaa qophiilee gaggabaabduu fi haasaa gaggabaabduu qabadhee isin biraan baha. Isinitti illee dheeressu akka haasaa nutti dheerate jettanii hin jibbine gabaabsaatuma yaada wal jijjiirraa deemna. Waan akkasiitii Oromooti jaa wal biraa. Ya mau ya. Sekarang kan saya ada jalan. Tapi ini kayak mungkin awal selapnya warga. Kali Rahul. Ready? Ready sir. Ready. Udah gar ka pati sa sikali. Ah!